yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu Kitaaba Furaa Afaan Oromoo. yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu yaa afaan oromoo rabbii si guddise nama siin dubbatu sumaaf heddummeeyse si afaan gaarii hiikkatti si bal'ise nama xiqqaa guddaa hunda siin guddise addunyaa si beekaanulleen si wallaallu karaa keetiin maleen immoo alaan gallu warri addunyaadhaa yoo dubbiitee kaase warri addunyaadhaa yoo dubbiitee kaase afaan muuziqaadhaa je'eeti si faarse yaa afaan oromoo yaa khazalaalamii kan sii je'ee du'uu hammamii ganaa waasin gannuu durillee wallaallu waan ati jaalattu waasii godhuun oollu meekkamiin si ganna nuti siin mul'anna nuti yoo si dhabne matumaan dhabamna karaa kan kee kanaan harka tokko taana sumaan gurgurannee walirraa bitanna yoonif karaa bannee siin karaa deebina yoonif dhukkubsannee sumaan wal gaafanna. Kabajamtoota keenya hordoftoota fi deeggartoota daawwattoota keenya kam nagaya fayyaadha. Baga nagayaan kutaa 8ffaan walitti deebine itti dhiyaadha. Jecha akeekaa sun kana tana. Sun gurbaan sun kana gurbaan kana jecha akeekaa sun kana tana. Sun intalti sun tana intalti tana kun maali hilleessi fi jeedalloo hilleessi maal dalaga hilleessi jeedalloo dura ceha jeedalloon maal gooti jeedalloon hilleessa duuba ceeti kun maali kuni eenyu kun gurbaan maal dalaga gurbaan ni qara'a ni dubbisa kun maali jarri kun eenyu taajii fi haloo isaan maal dalaga'utti jiran isaan wahi qara'an yookaa dubbisan jechoota kana bari dheeraa gabaabaa gabbataa huqqataa rakkoo bal'aa guddaa xiqqoo dhiyoo fagoo qal'aa furdaa
jechoota kana bari dheeraa mana dheeraa gabaabaa mana gabaabaa jechoota kana bari gabbataa hilleessa gabbataa huqqataa hilleessa huqqataa jechoota kana bari guddaa kitaaba guddaa xiqqoo kitaaba xiqqaa jechoota kana bari bal'aa karaa bal'aa rakkoo karaa rakkoo jechoota kana bari fagoo mana fagoo dhiyoo mana dhiyoo jechoota kana bari furdaa farda furdaa qal'aa farda qal'aa waytii yeroo hennaa kalee ar'a guyyaa ganama halkan galgala boruu iftaan iftaantaan dheengadda
dheengaddataan waarii waaree torbaan kana torbaan dabre wayti yeroo hennaa torbaan dhufu baatii amata bara waggaa ganna bona guyyaa sa'aa 24 torbaan guyyaa torba baatiin torbaan afuri ammanni barri baatii 12 moqootii guyyoota torbaan keessa jiru sanbata duraa dilbata wiitata kibxata roobii khamisa jimmata maqaa baatii 12 bara keessa jiru amajii guraandhala bitooteessa ebla caamsa watabajjii maqaa baatii 12 bara keessa jiru adoolessa haggaya fulbaana onkololeessa sadaasa muddee yaa afaan oromoo wannin sidhaan madhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu